dhugaan hin jiru. Eessa jirta dhugaa, eessa jirta yaa haqaa, jireenyi haqa dhabe jiruu miti jireenya maqaa. Addunyaa dhara ulfooftee shira dhaltu ishee haqarraa bilisaa, isa dhugaa hiyyoome daarsitee daara bahaan irratti dhiichisa. Sirraa haqa argannaaf abdiin si eegnee, dukkana dheeraa obsaan osoo si mil'annu birmannaa dhabne. Si wagannee sitti iyyannee kadhannaa uumaa caalaa, dirqama bahannee mirgi dhibe harca'ee akka baalaa. Iyyinee iyyisiifnus ati gurra hin qabdu nuun hin dubbattu, maal si goone maal nu komatte kan nuun ooddee nu dhokattu. Dhugaaf haqa osoo sirraa barbaannu shiraaf firaan darbattee gatta, haqi keenya ol si guuree haqifta, qarshii malee nuun jettee nu rakkifta. Nuti dhugaaf kinoofne dhugaa haqa sirrii, michuun keemmoo nyaattiyyee abbaa birrii. Sintaajjabe addunyaa simbalfe dachee dharaaf kafanaa, eenyuree inni haqa haqoomsee dhugaan cabanu jibbu eenyuun amana. Harmeen dhugaa golgameef haqa dheebottee imimmaan lakkuu yoo cobsitu, illachaan dirmammaa'ee qaroonshii bokkaa gannaatiin dhankala'utuu roobsitu. Ati immoo garaa gurra jabaattee dhugaa shiraan marqita, gurra si cufee arraba si tolchee dhugaa nuuf hin jirre afaaniin nuuf argita. Bonni hongeen beela fidee badheessis achi furguggaatee, sababa dhabamuu keef haati dhiiraa dhala dhalteen qaqaa taate. Nutti onee nutti badus haqa qarshii hin abdanne, amma hoo'ee sitti tolus of lolta gaafa yeroon si gane. Inni lubbuu baasee jireenya qaqeesse daddacha dhabee gagarmaa mayaa firaa, osoo dubbii dabsuun jiru haqa soquun eessa jira. Gurratti na hasaastanii haqatu jira naan hin jedhinaa, miliqa arrabaatiin raqaa fi haqa waliin hin makinaa. Sharafni maallaqaa osoo dhugaa kee qorgee ciru, dhugaatu jira jettanii hin himinaa dhugaan hin jiru. Meerree dhugaa ati eessa jirtaa? Daara booda moo du'a booda jiraachuu kee nuu himta? Mul'attee jira jetta moo dhokattee mimmiliquu itti fufta? Jirta taanaan kootu awwaadhu jira jedhi, dhama kee nu dhamdhamsiisi akka si abdannu nu godhi. Kanaa achi jira hin jedhin ati lafa kanarra hin jirtu. Otuu ni jirta ta'e maaliif reeshiroomtee lafarraa kan nu jirtu? Ati ni jirta osoo ta'e namummaatu kabaja qaba, silaa yakkatu babbadee sharriif shirruu bakka dhaba. Osoo ati jiraatte huqqataatu coraa guuta, hin jirtuuf malee osoo jiraatte abukaatoo taatee bakka nu buuta. Osoo bokkaan cimaan roobee cancaneesse, beela hongee hamaasan shamsee burkuteesse, silaa atis dhahicha kana ni balfita ni jifatta. Osoo jirtuu duutee totorraatee hin baddu ni jiraatta. Sobaaf fakkeessaa arrabaa amanee ni jirta jedhee siin hin jedhu unshururuu, sammuu koo sobee ofiin of ganee hin amanu, haqas ta'ee dhugaan hin jiru. Hagayya 12/2022 Shaashamannee. Haqa afaaniin jiraatee hojiirraa du'eef Isaa Huseen Quufaa.